Haadii, Haadii Roobaa, Gorsaa Barii, Bulsaa Barii, Olfoo Baatu, Baata Nagaya, Waasin Burtuk, Waasin Burtuk, yoo Waaqye, yoo Waaqye, yoo Waaqye, nagaa hawwatu. Jirra jirtu barruu sirna gadaa ituu kutaa tokkoffaa. Durirraa eegalee uummanni Oromoo kan ittiin of bulchaa ture sirna gadaa akka ta'e hayyoonni keenyaa fi qo'attoonni seenaa ragaa bahan. Sirni gadaa Oromoo kun hundee sirna dimokiraasii addunyaa akka ta'e hayyoonni addunyaa baay'een barreessaniiti jiran. Yeroo sanitti mootummaan Oromoo kan hundeeffamuun yaa'ii uummataa kan caffee gadaatiini. Yaa'iin kun waggaa saddeet saddeetiin taa'ama. Bakki yaa'iin kun itti taa'amus kan heeraan murtaa'e cayaa odaa jalatti. Odaan Oromoon sirna kana jalatti gaggeeffattu odaalee shani. Isaanis Odaa Roobaa, Odaa Nabee, Odaa Bulluq, Odaa Bisilii fi Odaa Bultumi. Odaalee shanan kana keessaa kan dura seerri jalatti tumamuu eegale Odaa Roobaa kan Madda Walaabuu Baaletti kan argamu sani. Odaan Roobaa kun jiddugala yaa'ii wagga waggaa kan Oromoo hundaati. Akkuma Oromoonni biraa odaalee sirna jalatti gaggeeffatan qaban, Oromoonni Ituutis odaa heerri Oromoo jalatti guutamee fi sirna gadaa ofii jalatti gaggeeffatan Odaa Bultum qaban. Odaan Bultum odaalee shanan Oromoon qabdu keessaa dhalootaan quxisuu ta'us odaa heeraan hangafummaan kennamteefi. Odaan Bultum teessumaan baha Oromiyaa ona Ituu handhuura Carcaritti argama. Odaan kun fageenyaan kilomeetira 12 dhiyatti magaalaa Baddeessarraa fagaatee argama. Sirna Gadaa Ituu. Oromoo Ituu jechuun hangafticha ilma Morowwaa Bareentooti. Oromoota baha Oromiyaa qubatan keessaa Oromoon Ituu isa tokko. Oromoonni baha Oromiyaa jiraatan kan akka Afran Qalloo fi Anniyyaatis Itutti marsanii waliin argaman. Oromoon Ituu kan afoolaan badhaadhe, sirnaa fi heera qabu, kan qabeenya uumamaatiin badhaadhe, Oromoonni Ituu Oromoota biroo biratti kan ittiin beekamtu gootummaa, hayyummaa, arjummaa, badhaadhummaa, hundeessitoota heeraatii fi burqaa gootota tahuudhaan beekaman. Akkasumas horsiisa loonii, gaalaa fi re'eetiin beekaman. Kana males afoolota bifa walalootii fi hololootiin badhaate qabdi. Fakkeenyaaf, Heellee, Helleemaa, Dhiichisa, Ragada, Shawubdoo, Shaggooyyee, Jeekkara, Dadisa, Mirrisa, Geerarsa, Darassii, Faaruu loonii, Faaluu ijoollee, kanneen biroo hedduudhaan beekaman. Fakkeenyaaf, Oromoonni Ituu mirriga keessatti haala kanaan mirrigee dhaamsa dabarfata. Asaboot gaaraan bade, mullu dareemaan bade, gammoojjiin hayaan bade, baddaan migiraan bade, labu Somaaleen bade, huulloo Amaaraan bade, carcar waaga durii miti qaciicaa lammii tiyya gowwaa jaraatiin bade. Birbirsa qunnee taheeti weenniidhaan cabaa miti, karaa gooroo taheetiin imalaan badaa miti. Gowwaa humaan beeyne taheetiin galata badaa miti, yaaboo kunoo ijaa wallaalaa miti. Nam sadi naman godhu, sadi saahiban godhu, guyyaa koraan nagana, gowwaa saahiban godhu, guyyaa lolaan nagana, luyna saahiban godhu, guyyaa kennaan nagana kunoo doyna saahiban godhu. Amma jar sadi fuullee walii qubate, yaayyuu akkatti heeru argaa gowwaa garaan gubate, goota akkatti lolu argaa luyna garaan gubate, arja akkatti kennu arga yaaboo kunoo doyna garaan gubate. Akkanaan jechuu beeka waan inaan jettun eega. Hogguu kuun akkanatti mirrige kuunis shaggooyyee fi ragadaan quuqaa ofirraa buqqaasan. Raaree diidaniinni hadiida loosanii yaatan gaafa joollummaa mallaa dhodhoosanii. Hogguu kuun atiijee Haammad Alii du'ee saftii awwaalanii dhukkubni koosumaa natti wallaalanii. Hogguu kuunis je kan biraatis hilfata dhaabbadhu carcar gad daawwadhu fuula kee daawwitii na duraan dhaabbadhu. Gaalaytiin gayyaatee dhuggeen ol dachaate morma kan kee jala kulkultaan hangaate jeeniti faaruu irraa walaq godha. Kan biraatis akkatti darassiidhaan ibsata. Akkoon tiyyallee ni duute tanaan yorra na feetu mana keenyallee ni jirti yaa boota ni ciifte nyaata feetu. Kunne diilalti diinaa wayaan sabbooqaa tola gammoojjii qoreen diinaa xumuroo qabeenyaa tola guyyaa roorroon jabaatte guyyaa roorroon jabaatte lammii qabeenyaa tola. Kana qofas miti, kunis shoodoodhaan hoggaa dubbiin jabaatte dhaamsa dabarfata. Qoraasuman bobeessani, dubbiin jirren odeessani, odeessanin odeessani, akkanaan bishingaa dhukkee irraa kaasanii callaa jalaa baasan. Hundeeffamni sirna Gadaa Ituu akka barreessitoonnii fi hayyoonni garagaraa ragaa bahanitti eegala jaarraa 12ffaa keessa hoggaa ta'u hanga jaarraa 19ffatti jiddu gala diinaggee, siyaasaa fi hawaasummaa Oromoo. moo'ituu tahuu fi iddoo kabaja heeraa kan Oromoo hundaa tahee tajaajila kennaa turuun ni yaadatama. Haa ta'uutii sirni Gadaa kun dhiibbaalee garagaraatiin addaan cituuf yaaliin godhamaa turullee addaan cituu hin dandeenye. Gumiin Gadaa Bultum tan Raabaa Dooriin hogganamtu jajjabduun goototaan guutamte waan jirtuuf addaan cituu hin dandeenye. Gootonni tiksanii, ittisanii diina ofirraa faccisaa turan. Garuu bara 1870moota booda onniituu waraana Minilikiin waan cabeef sirni Gadaa kun waggaa dhibbaa oliif akka addaan citu tahee jira. Sadarkaalee sirna Gadaa Ituu. Akkuma Oromoonni biroo moggaasaa fi sadarkaa sirna Gadaa qaban, Oromoon Ituutis marsaalee sirna Gadaa 10 qaba. Isaanis, Maxxarrii, umrii dhaloota irraa hamma waggaa saddeetii, Ruubboon, waggaa 8 irraa hamma 16, Goobamni, waggaa 17 irraa hamma 24, Kuusaan, waggaa 25 irraa hanga 32, Raabaa Dooriin, 33 hamma 40, Gadaan, 41 hamma 48, Yuuba Duraa, 49 hamma 56, Yuuba Lammeessoo, 57 hamma 64, Yuuba Sadeessoo, 65 hamma 72, Gadamoojii yookaan Jaarsi 73 hamma 80 ti. Bara Gadaamoojii yookaan Jaarsomaa kana keessatti taligaa jiruu keessaa waan baheef soorama yoo taate malee muree murteessuu humaa takkallee hin dandayu. Taayitaa itti hin qabu jechuudha. Bara Gadaa Oromoo Ituu. Sirni Gadaa Oromoo Ituu marsaalee Gadaa 5 qaba. Isaanis, Horata, Sabbaaqa, Badhaadha, Fadataa fi Daraaraadha. Horata jechuun hiikkaan isaa hora bulaa jechuudha. Sabbaaqa jechuun hiikkaan isaa qabeenya dachaan horadhaa jechuudha. Badhaadha jechuun hiikkaan isaa addunyaa guddoo qabaachuun jireenya gaarii jiraadhaa jechuudha. Fadata jechuun hiikkaan isaa garaanis lafaanis bal'adhaa jechuudha. Daraara jechuun hiikkaan isaa horteen teessan haa babal'attu jechuudha. Walumaa galatti marsaaleen sirna Gadaa Ituu kana fakkaatti. Odaan muka biraa irraa wanni adda isa godhu hedduudhaatu jira. Odaan baala hin buufatu, bonaaf ganna jiidhaadha. Bakka odaan jiru bishaan hin dhabamu. Mukni fedhe yookaan citaan hundi jalatti mayruu ni dandaya. Gubbaa firii qaba. Qaamni odaa yoo dhayan aannaniif dhiiga qaba. Odaan bifa hiyyeessaatii fi bifa sooressaa qaba. Akkasumas bifa jaarsummaa qaba. Odaa. Madda Odeeffannoo Gaaddisa Hayyootaa Yaa Odaa Bultumaa Cayaa Oromootaa Heerri Oromootaa si jala guutame Tanaaf maqaan kan kee gaariin moggaafame Abadan hin badu seenaan kee saamame Abadan hin badu seenaan kee saamame. Kabajaa Sirna Gadaa Itu Ummanni Oromoo aadaa bal'aa qaba. Akkuma aadaa isatti bakka jireenya isatti ayyaanaa fi sirna Gadaa gaggeeffata. Kanaaf Oromoon Ituutis Odaa Bultum jalatti walgahanii waggaa saddeet saddeetiin sirna Gadaa isaanii gaggeeffatan. Gosti Oromoo Ituu tan Odaa Bultum kana jalatti sirna gaggeeffattus gosoota armaan gadii kana. Isaanis, Baabboo, Gaadullaa, Elelle, Alga, Waayyee, Addaayyoo, Arroojjii, Gaamoo, Baayee fi Qaalluudha. Tanaaf haa ta'uutii Odaa Bultum kana jalatti gosoonni Oromoo Ituudhaa kan Goojjoon jaaramtuuf gosa saddeeti. Tanaaf Abbaan Gadaa hoggaa Odaa Bultumitti sirni gaggeeffamu okolee saddeetiin heere, okkotee saddeetiin heere, korma saddeetiin heere, killa saddeetiin heere, ciicoo saddeetiin heere, haqaaraa saddeetiin heere, siinqee saddeetiin heere, dhibaayyuu saddeetiin heere. Akkaataa kanaan sirna isaanii gaggeeffatan. Hubadhaa! Odaan Bultum dalagaa lama qaba. Tan duraati, Odaa heeraati. Odaan Bultum odaalee afran Oromiyaa keessatti argaman irraa wanni adda isa godhu odaa heeraa tahuu isaati. Odaaleen afran hafan seerotaatu jalatti fooyya'aa ture. Ammas odaaleen afran kun dhaddacha malee gulantaa hin qaban. Odaan gulantaa manbultii fi heeraa qabu Odaa Bultum qofa. Odaa Bultum jalatti heerri gulantaa argatee itti lallabame. Odaan Bultum odaa Oromooti. Maaliif yoo jenne heera takkaa hin argatin Oromoon jalatti waan argateefi. Wixinee heeraa kana kan qopheessee raggaasiseef Oromoo Ituudhaati. Kan lammeessoo Odaan Bultum kan Ituudhaati. Akkamiin kan Ituu tahe jechuun keessan hin oolu. Odaan Bultum sababni kan Ituu itti taheefis Ituun itti gadoomte. Sirna Gadaa isii jalatti gaggeeffatti. Odaa kana jalatti baallii osoo hin taane halangaa wal harkaa fudhatti. Akkasiin guyyaa heeraa kan Oromoo ta'ee guyyaa sirnaa kan Ituu ta'e. Akkuma Oromoota kaanii waggaa saddeet saddeetiin gaggeeffama. Bulchiinsa isaa itti wal jijjiiree nageenya isaa itti lallaba. Jiddugala diinaggeef siyaasaa Ituudhaati. Waa'ee Odaa Bultum akkasumas seenaa Oromoo warri jallisaa turan hedduudha. Waa hedduu oduma ijaan agarruu callifnee deemaa turre. Ammaan booda garuu hin callifnu. Odaan Bultum akkuma odaalee Oromoo kanneen biroo waltajjii manbultii heeraa kan Oromoo hundaati. Manbultii heeraa jechuun afaan alagaatiin Constitutional Conference jechuudha. Wixinee heeraa kan qopheesse Ituudha. Manbultiin kun Odaa fi Darrabbaa bakka jedhamutti gargar bahanii manbultii ta'an. Mee mirrigaa kana caqasaa. Afurin Odaa bule, shaniin Darrabbaa bule, Darrabbaa gaafa heera hayyuun hasaasaa bule. Mirrigaan Ituun bakka lamatti wal qooddee wixinee heeraa irratti marii gaggeessite kuni dhaamsa guddaa of keessaa qaba. Sababni isaatis. Manbultii heeraa kan Darrabbaatii fi manbultii heeraa kan Odaa Bultum jalatti addaan wal qoodanii waa'ee heeraa irratti mari'atan mirga kana keessatti jiddu jidduu isaanii deemanii dhaamsa dabarfachuu isaaniiti agarsiisa. Gulantooma heeraa. Oromoon Malkaa Tarraamuu dura seera malee heera hin qabdu, ala malee gulantaa hin qabdu turte. Seenaa Oromoo keessatti yeroo duraatiif kan heerri tumamee seerarraa olaantummaa fudhate manbultii Odaa Bultum yookaanis Malkaa Tarraamuu kan amma namoonni hedduun Odaa Bultum jechuun beekaniin kanatti. Maqaan Odaa Bultum jedhamu kun maqaa bakka manbultii seeraa ta'e qofa ilaalla. Bakki wixinee heeraa uumaa itti wixineeffamte Odaa miti Darrabbaa fi Garbii Guuraati. Gaafa Odaan Bultum kabajamu ituun mirriga roobsaa Odaa fi Darrabbaa idduu deemuun ni beekama. Heerri mana bulee seerri ala bule. Ituun gaafa wixinee heeraa qopheessu mana 8 ijaaranii gulantaa gubbaa dhaabbattee hayyuun takka takkaan heera tumame lallabaa halangee dhukkaasaa murtiin godhame. Haa ta'uu malee akkuma odaalee Oromoo hunda wixinee Ituun qopheesse irratti Oromoota kutaa hundaatu qoodarraa fudhate. Keessumoonni wixinee raggaasisuuf dhufan gariin gara Odaa deemanii seerarratti hogguu mari'atan, gariin Darrabbaa deemanii heera uumaa kanarratti mari'ataa bulan. Bulchiinsa Sirna Gadaa Ituu. Seenaa keessatti takkaa Oromoon Ituu Oromoota naannoo wajjiin Abbaa Gadaa tokkoon bultee hin beektu. Odaan Bultumis Abbaa Gadaa Ituu malee kan gosa biraa takkaa keessummeessee hin beeku. Garuu guyyaa heeraa Abbootii Gadaas ta'e ummata hundaa'uu wal qixa keessummeessa. Maaliif jennaan giddugala heeraa waan taateefi. Hayyuu odoon taane saamtonni seenaa fi jalliftoonni seenaadhaa yeroo ammaan tanaa waa'ee Oromoo Ituu fi sirna isaanillee ukkaamsuuf wixxifataa warri jiru baay'achaa jira. Odaan Bultum bakka heerri Oromoo itti wixineeffame, bakka sirni Gadaa Oromoo itti wal harkaa fuudhame, bakka seenaan dhugaa itti gaggeeffame, bakka hayyuun itti oomishame, goonni itti leenjifame, bakka qabsoon irraa maddee fi hayyuun wal farqaan itti wal dabree gaggeesse. Oromoon Ituutis akkuma Oromoota biroo gumaacha Oromummaa keessaa gara hundaan qooda olaanaa qaba garuu maaf dhugaan isaanii dhokatee seenaan Ituu saamamee warra biraaf laatame? Cubbuun irratti goobdee carcar gubbaa dhiichifte. Maaliif laata? Kutaa itti aanu keessatti wajjin kan laallu ta'a. Kutaan lammaffaan itti fufa. Barreessaan Mucee Ahmad Mucee. Gurraandhala 26 2019 biyya Masri Kaayiroo.